dhiira jaalalaan maraatteef tokko dhiira barbaaddee baay'ee argachuu feete tokko akkamitti jaalalaan kuffisuu dandeetta. Akkam jirtu hordoftoota jaalala dhugaa bakkuma jirtanitti nagaa fi fayyaan isiniif haa ta'u isiniin jedha. Maarree gaaffiin ajaa'ibaa tokko dheengaddaa na gaafatamee ture jechuudha. Dhiira jaaladhe tokko akkamitti argachuu danda'a gaaffii isin jettee na gaafatte isini deebisa hanga dhumaatti na wajjin tura. Garuu namoota chaanalii kanaaf haarawaa taatan subscribe gochuun dagatina. Subscribe yoo gootan viidiyoowwan babbareedoo qorannoo fi qo'annoo irratti hundaa'an kan waa'ee jaalalaa irratti xiyyeeffatan yoo an chaanalii kiyyarraa gad lakkisu yeroo sun isin bira gahaa jechuudha. Marree ammoo yoo viidiyoon kun isinitti tole like gochuun dagatina. Akkuma duratti isinin jedhe jaalala jechuun waan rabbiin nu keessatti uume. Namni wal hawwachuun wal harkisuun dhiibbaa uumamaati jechuudha. Uumamumaan humni kun nu keessa jira. Keessumattuu dhiiraaf dubartiin wal hawwuun wal harkisuun baay'ee nama gammachiisa. Nama jaalatan tokko argachuuf deemu kun uumama keessaa wanta baay'ee nama gammachiisu. Saala garagaraa ta'anii qaama garagaraa ta'anii dhiira dubartii ta'anii wal barbaaduun wal argachuun hunda caalaa baay'ee nama gammachiisa. Namni kamuu jaalatamuu barbaadamuu ni barbaadaa jechuudha. Akkuma duratti isinin jedhe kunis uumama keessaa tokko jechuudha. Fedhii uumamaa keessaa tokko nama biraatiin barbaadamuu nama biraatiin jaalatamu wanti waan sun gahe hin jiru jechuudha. Uumama rabbii irraati jechuudha. Garuu maloota armaan gadii kana kaan amma isinii himuu deemu kana fayyadama. Keessumattuu dubartoota akkamitti dhiira jaalatan tokko argachuu dandeessanii gaaffii kana akka isinii deebisaa jechuudha. Haalli maloonni armaan gadii isinii kaa'u kuni maloota qo'annoo beektonni waa'ee jaalalaa keessumattuu yeroo dheeraa fudhatanii qorannoo irratti hundaa'ee jechuudha. Malootaan kudhannan kan hojiirra oolchinaa dhiira jaalatan sun harka keessan keessa qabduu jechuudha. Kanaafuu dubartoonni maloota armaan gadii kana hojii irra oolchaa sirriitti na dhaggeeffadha isinin jedha. Maloonni kun maloota 10. Inni jalqabaa tokkoffaan boona isaan walqixa qabaadhu. Kun jechuun maal jechuudha? Dhiironni baay'een dheerina qaama isaaniitiin, maallaqa isaaniitiin, beekumsa isaaniitiin, dandeettii isaaniitiin, arraba isaaniitiin, afaan akkaataatti dubbatanii amansiisaniin waan qabanii jedhanii yaadanii hundaanuu ni boonuu jechuudha. Kana jechuun shamarran dafne argannaa dafanii nu kufuu ka jedhu qalbii keessaa qabu jechuudha. Waan qabanii boonan jechuudha warri dhiiraa. Kanaafuu atillee akkuma dhiiraa sunitti walqixa boonuu qabdaa malee uf xiqqeessitee waa hunda daftee tole hin jedhini jechuudha. Kan jechuun maalinni yoo inni amala akkasiisitti mul'ise atilleen ammoo kam akkasii sun itti mul'isi. Maaliifini akkuma meeshaan qaaliin tokko dafeen argamu waan garagaraa itti barbaaddee argattaa jechuudha. Keessumattuu dhiirri amala akkamii qabdi yoo shamarreen tokko daftee tole jetteen irraa dhiyeessuu eegalti. Ammoo yaatiin diddee yookaan ammoo akkuma inni si boonu atillee itti boonte isin maaliif akkana boontii? Maaliif akkanatti na diddii ka jedhu si morkataa jechuudha. Si morkachuuf jecha si argataa haala kamiin jaalala keesseenaa jechuudha. Kanaafuu atillee boona yoo boontu qixa isaa boonuu qabda. Akkuma duratti isinin jedhe meeshaan qaaliin gatii qaalii malee argamu. Kanaafuu atillee daftee uf xiqqeessitee yookaan ammoo waan inni isin jedhe hunda tole jettee jalan bu'in yoo jala buute waan barbaadu sirraa argate san booda si dhiyeessuu eegalaa jechuudha. Kanaafuu atinillee akkuma isaa boona isaatiin walqixa deemuu qabdaa jechuudha. Inni tokkoffaan boona isaatiin walqixa qabaadhu jalan bu'in daftee jalan bu'in suutuma itti deemtaa jechuudha. Lammaffaan dhiira jaalatte sani waan inni barbaadu godhiifi. Waan inni barbaadu
waan inni fakkeenyaa fi uffata inni barbaadu inni yoo uffata akka inni barbaadu yoo ta'u taate wanni sun waan simmiine yoo taate jechuudha. Wanni inni barbaadu suni waan miidhaa sirratti hin geessifne waan agartee siinumne yoo ta'u taate godhiifi. Sirraa gammadaa jechuudha. Waan akkasii suni yoo arga isiin naataati. Fakkeenyaa fi sirba inni fedhu yoo waan amantiillee ta'u taate waan amantii kan inni barbaadu godhiifi. Isiin naataati ka jedhu si argachuuf deemaa jechuudha. Fakkeenya fi namoonni baay'een waa'ee walqunnamtii saalaa ni kaasu jechuudha. Dhiironni baay'ee walqunnamtii saalaa barbaadu jechuudha. Baay'ee barbaadanii kanaan durallee isin himee ture. Daftanii jala hin bu'ina. Yeroo walqunnamtii saalaati akkuma jalqabaatiin jala hin bu'ina. Yoo jala buutan san argatennaan achi booda sibboonuu eegalaa yookaan waan barbaadu argadhee jedhee maaliif inni kun kaayoon fuudha feerumaa yookaan ammoo jaalalli hunda dhumni isaa qunnamtii saalaati. Garuu qunnamtiin saalaa dhumarratti ta'uu qaba malee akkuma wal argitaniin yookaan ammoo yaada duratti isiniin jedhu waan inni barbaadu godhiif siin jedhe suniif jettee daftee jalbuute qunnamtii saalaa hin geessin. Qunnamtiin saalaa isiin fuudhaaf yookaan ammoo bultiif hin taatu. Bulchuuf guyyaa tokko bulchuuf malee bultiif hin taatu jedhee si yaadaa jechuudha. Kanaafuu waan akkasii sun atilleen gorsitee karaa dhibaa goote innis abdiin si eeggataa jechuudha. Haala kanaan jaalala isaa itti cimsitaa deemtaa jechuudha. Garuu waa'ee walqunnamtii saalaa dhumarra fiduu qabdaa jechuudha. Waan inni barbaadu kaati gootuuf waan si miine jechuudha. Haala kanaan of eeggachuu qabdaa jechuudha. Bakka sunitti sadaffaan amala dhaabbataa hin qabaatiin jechuun amala dhaabbataa hin qabaatiin jechuun fakkeenyaa fi waan duraan gootu isaaf jettee jijjiiruu qabda. Amma fakkeenyaa fi yoo duraanii nama saalfatu taate yookaan nama hin dubbanne taate saalfi sun ofirraa lakkiftee yookaan ammoo nama ijalaaf yoo taate ija jabaachuu qabdaa jechuudha. Amala dhaabbataa godhuu qabdu. Amala kan kee ka duraanii suni akkasaa suni jijjiiruu fi qabdaa jechuudha. Amala kan kee isa wajjin walqixa jijjiirtafi jechuudha. Waan duraan hin qabne ani hin godhu jettee hin murteessin jechuudha. Jijjiirtafi akka inni barbaadutti wajjin deemuufi qabdaa jechuudha. Waan tokko kan biraa immoo akka isa yaaddutti kana jechuun ani yoo baay'ee si yaadaa mana yoo taa'ullee durana deemtaa si yaadaa jettee yaada kan kee beeksisuu qabdaa jechuudha. Inni shanaffaan dinqisiifadhu. Kanaan durallee viidiyoo kanaan dura laaliin keessa seenati ilaala waa'ee dinqisiifannaa baay'ee kaasee jira. Warri dhiiraa namoonni dhiiraa dinqisiifannaa baay'ee barbaadu jechuudha. Dinqisiifannaa kanan bakka hundaan argatanii garuu jaalallee isaanii irraa nama egerii wajjin jiraannu jedhanii yaadan irraa yoo argatan baay'ee tokko humna ta'aa fi akka inni daranuu isiin na jaalatti anilleen isi jaalachuu qabaa ka jedhu yaada keessatti uumaa jechuudha. Ja'affaan ufii kee bareechi itti dhiyaadhu. Fakkeenyaa fi uffata qulqulluu uffata akka gaarii inni laaluu fuula kan kee akka gaarii bareechitee itti dhiyaachuu qabdaa jechuudha. Kun jechuun maalinni waan bareedaa namni hunduu waan barbaaduu fi ijaaf si laaluufillee ijaaf si hawwatuufillee hin fedhaa jechuudha. Kanaafuu ufii kee akkaataa uffata keetii kan hunda ka faashina godhuu qabdaa jechuudha. Inni torbaffaan ammoo ufitti amanummaa qabaadhu. Fakkeenyaa fi namoonni baay'een wal dorgommii bareedinaa addunyaa irratti mo'atan yoo ka jedhamu taate namoonni sun hunduu ni bareedan jechuu yoo ka yaaddu taate dogongortee jirta jechuudha. Ufitti amanamummaan jaalala keessatti baay'ee bareeda. Nama tokko alaalaalteeti gubbaanii bareeduu garuu keessa yoo dhuftu waan tokko irratti wal ta'uu dhabuu danda'anii jechuudha. Kanaafuu atini waan gootu waan jettu suni ufitti amanamummaan konfidensii keetiin jechuudha dubbachuu qabdaa jechuudha. Waan ufitti amanamte waan ufitti amanamummaan godhuu qabdaa jechuudha waan gootu. Haala suni innillee isiin akka alaalaalaan kan qofaa miti keessalleen akkasuma ka jedhu qalbii keessa dhufaa jira. Saddeetaffaan ammoo namoota biraa irraa waan adda ta'e tokko qabadhu itti dhiyaadhu. Fakkeenyaa fi
waan adda ta'e jechuudha. Akka jaalattu yookaan ammoo akka siyaaddu waan akkanaa kan fa'a godhuufii qabdaa jechuudha. Atini akkas jaalattu akka walitti dhufeenya keessan ka isaatii fi si'ii jidduu jiru nama biraa irraa akka adda ta'e itti mul'isuu qabdaa jechuudha. Inni sagalaffaan ammoo isa wajjin yoo jiraatte gammachiisi. Kolfafaa waan garagaraa qoosafaa dubbii seenaa dabartee waan garagaraa fa'aa ittimi haala naannoo jirtan suni isiif jechuudha. Gammachiisu akka gaariitti. Inni 10ffaan ammoo akka jaalattu itti himi. Baay'ee si jaaladha. Ani jaalala kan keetiin qabamee jira jettee dhuguma itti himtaa jechuudha. Yeroo kanatti inni isiin akkasitti na yaaddi na jaalatti ka jedhu wajjiin si qabate deemaa jechuudha. Maarree hordoftoota koo qophii har'aa haala gaariin akka irraa hubattan abdii guutuun qaba. Viidiyoo kanaan dura namooti ilaalin bakka descriptionii sun isinii ka'a achi daawwadha. Hanga viidiyoo biraatiin wal agarrutti viidiyoo kan yoo jaalattan laayik gochuun dagatina. Hanga viidiyoo biraatiin wal agarrutti nagaan.